Israa'el guyyaa kurnaffaa fuulitti aansuun Gaazaa fi magaalota naannoo Gaazaa rukutaa jirti. Lola Israa'el fi Hamaas guyyoota 10 itti fufaa jiru kana torbee jalqabaa keessatti lammiileen Gaazaa miliyoonotaan tilmaamaman qe'ee isaanii irraa buqqa'uu isaanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksiseetii jira. Jiraattonni Gaazaa nageenyaaf gara hospitaalaa fi manneen barnootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan yaa'an yoo ta'u, haa ta'u malee bakkeewwan gaaddisa nuuf ta'uu danda'a jedhanii lammiileen Filisteen itti qubatan kun haleellaa Israa'el irraa bilisan ta'aniiru.